يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجاد بالتي أحسن. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سنورهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسكم حتى يتبين أنه الحق أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد. يا رب، baga nagayaan arraas gara chaanala keenya kan daawaa Oroo amantii keenya laafinaa walii dabarsinitti dhufne jecha qabxiin arra isinii qabannee dhufe. Amaanaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi maraa kana keessatti Qur'aana, sunnaa fi ahlul beet, maatii nabii warra Rabbiin qulqulleeffame bu'uureffachuun waa'ee hadisa saqaleenii isin yaadachiisuudhaafi. Duuba ahlul beet jechuun hadisa kisaa'aa keessatti akka ilaalameen Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi guyyaa tokko qoola gaalaa jalatti isaanii fi Imaam Ali akkasumas Faaxumaa fi Hassanii fi Hussein maatii isaanii walitti qabanii, "Yaa Rabbii kiyya, kuni maatii kiyyaati, yaa Rabbi naa qulqulleessii," jedhanii gaafatan jechuudha. Kanaani Rasuulli Rabbii isaanii wayita gaafatan Rabbiin subhaana wa ta'ala olirraa Qur'aana 33 33iin Rabbiin "innamaa yuriidukum allahu lidhahaba rijsan min ahli albeyti tahrikum taxiira" kajoon aharaa isaanii Rabbiin godhuu beetasabii Rasuulaa akkasitti irraa kadhaa Rasuulaa irraa qeebaluu isaa Qur'aanaan gadi nu buuse jechuudha. Duba kanaan egaa ahlil beetiin warra Rabbiin xaharame, kijibarraa, jaalala addunyaarraa warra xaharame ta'uun isaanii Rabbii fi Rasuulaan ragaan bahamee nuuf himame jechuu beekutu nurra jiraata jechuudha. Duba yaa ilmaan ayyaa, arraan tana wanni jabaan isinii qabannee dhufne, nabiin akkana ja'an hadisa isaanii jabaa tokko kan mutawaatir tahe, hajjatal wadaa'attis, Qaadir Kuumittis, akkasumas Masjida Nababii keessatti kan Rasuulli dubbatan kan mutawaatira tahee asaaboonni hedduudhaan odeeffameetu hadisa saqaleenii jedhamee beekamuutu jira jechuudha. Jira jechuudha. Duuba hadisni saqaleenii jechuudhaan beekamu kun waan Rasuulli xumura jireenya isaanii irratti Islaamaaf dabarsan tahuu wajjiin kun akkana ja'a jechuudha. "Waa lama ulfaataa lama isiniif dhiiseetiin abdii tanarraa deema. Inninis Qur'aanaa fi ahlil beetii kiyya, beetasabii kiyya. Isaan yoo qabaattan hin jallattan, kara jallinaa hin deemtan. Qur'aanaa fi beetasabiin kiyya hanga qiyaamaatitti addaan hin bahan, hanga Kawsaritti wal agarrutti. Laga Kawsar kan addeenyi isaa bishaan irratti addaatu, kan mi'aan isaa deemarra mi'aawu, achitti hanga wal agarruu," ja'an jechuudha Rasuulli. Hadisa Sahiya Muslim kan suni keessa, Tirmizii keessattillee kan argamudha jechuu. Hadisni kun sahiya bira kuteeti mutawaatir ja'ama jechuu. Haqa ta'uun isaa, authentic ta'uun isaa kan raggaasifame, sunii fi shi'aanis waliin fudhatte jechuudha. Mamii tokkoon alatti. Duba yaa ilmaan ayyaa, seenaarraa wayita ilaallu mee beetasabiin Rasuulaa aangoorraa sababaa jaalalleetiin gaggeessummaan isaanii hafuus, ammallee karaa Qur'aana, sunnaa Rasuulaa warra jiraatan, warra Rabbiin xaharaa godhee nuuf ibse kana jala deemutti jirra. Deemamutti jira kan ja'uututu baay'ee nama yaachisa, baay'ee nama ajaa'ibsiisa jechuudha. Hadisni saqaleenii kun awwaalamee da'iifa Qur'aanaa fi asaabaa hordofaa haja'u akka bakka bu'ee akka lallabamu argama jechuudha. Duba yaa ilmaan ayyaa, seenaa keessatti Imaam Aliin dagatamee, Imaam Hassan nagayaan fidaa yaalee, Imaam Hussein immoo Karbaalaa keessatti haqaaf amantii Rasuulaatiif jiraachisuu amantii Rasuulaatiif jee wareegamuun isaa kan waliin beeknudha jechuudha. Duba maatiin isaa achi boodaas warri jiraatan dhaloonnis Faaxumaa imaamotiin jechuudha, dhiibamuudhaan, ajjeefamuudhaan akka dabarsan seenarraa baratama jechuudha. Duba yaa ilmaan ayyaa, haqa Rasuulaa jalaa duuba akkamitti baana? Tokkoffaan, Rasuulli Qur'aana 42:23iin Rabbiin "qul laa as'alukum alayhi ajran illaa almawaddata fil qurbaa". Qur'aana 42:23 keessatti Rasuulli akkana jedhan jechuu. "Say, O Muhammad, I do not ask you for this. Say, O Muhammad, I do not ask you for this. I do not ask you for I do not ask you for this message any payment, but only good through kinship. Waa takka illeen isin gaafadha hin seenaa jeen, garuu ee dalagaan amata 23 amantii Rabbii isa dabarsuudhaan hojjeterraa wahiin isin gaafadha hin seenaa, garuu beetasabii kiyya hadaraa hadaraa kaja'u Qura'aana 42:23tti dabre jechuudha. Kanaa wajjin hadiisa saqaleeniitiin yoo nuti ahlil beet jala hin deemne, akka jallannu, akka karaa amantii isaa sunnaa isaa irraa karaa irraa maynu rasuulli nu akeekanii jechuudha. Zamana durii sanumarraa jalqabee ahlil beetiin mogga dhiibamee sababa asaabaa jala deemaa kan ja'uutiin namoota adda addaa jala akka deemaa jirru beekutu nurra jiraata jechuudha. Yoo Qura'aanaa fi sunnaa hordofna jenne, namoota Qura'aanaa fi sunnaa rasuulaa sirritti beekanii jiraatanii, amanamtoota warra Rabbiin xaharaman, maatii rasuulaa rasuulli nu dhaame, kan rasuulli nuuf dhaame irra baradhaa nun jeedhiisnee akkamiin hadiisa saqaleenii Qura'aanaa fi ahlil beetii kiyya qabadhaa kajeessan dhiisnee nama biraa, nama xaharaa Rabbii hin qabne beekumsa qaban jechuudhaaf qofatti jala deemuu dandeenya? Yoo Qura'aanaa fi sunnaa rasuulaa jala deemne jenne, akkamitti waan rasuulli nuu dhaaman Qura'aanaa fi ahlil beetii qabadhaa yookaan ni baddanii kaja'an kana dhiisnee namoota biraa jala deemuu dandeenya? Yaa ilmaan ayyaa, rasuula boodatti beetasabiin rasuulaa dhiibamee moggatti akka hafe seenaa dubbataa. Seenaa tokko bichaa ilaaluun nurra hin jiru. Arraan tana zamanni zamana beekumsaa waan ta'eef, rasuula boodatti seenaan kara lamaan waan barraa'ee jiruuf sirriitti firraa haa ilaallu. Beetasabiin rasuulaa aangoo addunyaatiif ja'amee moggatti akka dhiibame baruutu nurra jiraata. Laaluutu nurra jiraata jechuudha. Duuba aangoon ahlil beet, gaggeessummaan isaanii maqaa jaalallee ja'uun kan guyyaa Qaadir Kumitti rasuulli labsan, "Man kuntum mawlaa haadhaa wa aliyyun mawlaa" ja'anii labsan, maqaa jaalalleetiin akka ukkaamame yoo barru, amma immoo akkamiti, mee akkamiini hadiisa saqaleenii dhiisnee waakkachuu dandeenya? Hiikaa Qura'aanaa fi sunnaa rasuulaa kan rasuulli nu akeekan ahlil beet irraa baradhaa osoo nun je'u, akkamitti nama biraatirraa barachuu dandeenya? Yaa ilmaan ayyaa, hogguu kana jennu mala adda addaatiin addunyaa jaalallee addunyaa tanaatiif malli adda addaa bahuudhaan irraa guramuu keenya beekutu nurra jiraata jechuudha. Mee hadiisa Qura'aanaa fi asaabaa jala deemaa ka jiru hadiisa da'iifa ta'uu meeqaan tam keenyaatu beeyna dur? Nu hundinuu hin beeynu bara. Ammaan tana zamanni zamana beekumsaa waan ta'eef, Qura'aanaa fi asaabaa jala deemaa ka jiru san hadiisa da'iifa ta'uudhaan beektoonni gurguddaan akka lafa kaayan argina jechuudha. Alasqaanii Albaaniin hadiisa kanaan da'iifa jedhanii akka kaayantu argama jechuu mul'ata jechuudha. Uummata beekamaa gurguddaa sheekootii warra suniiti jechuudha. Sahii sittaa keessaas akka hin argamne, hadiisni kun ka dubarra dhufe ta'uu mul'ata jedhan jechuudha. Sheekootii gurguddaan suni. Akkasumatti ammas hadiisa shi'aa keessatti isin argitu jechuudha. Ammallee as deebiiti Qura'aana yoo bantee, suratul Toobbaa keessatti, suratul Toobbaa bismillaa saglaffaa jechuudha. Ayata 101 irra dheeyxee laalte, Rabbiin rasuulaan warra isa cinaa marse keessa munaafiqni ka hedduun jiran dubbata. Miidhaqiiti Qura'aana kana surraa Toobbaa yookaanis bismillaa saglaffaa ayata 101 irra dhaqii ilaali. Kanaafuu asaabaa ka jedhu kana hadiisa da'iifa hoo ta'u, hadiisa sahiiha mutawaatira ka sahii sittaa keessattis ka shi'aa keessattis argamu hadiisa saqaleynii beekamaadha jechuudha. Duuba hadiisa guddaa kana akkuma aangoo beetasabii rasuulaa gaggeessummaa isaanii waakkatametti, kunis wayita waakkatame akka miidhamnu beekutu nurra jiraata. Galanni Rabbi hin badin, ka Rabbiin zamana kana ilma namaa dhiisee sibiila Qur'aanaa fi hadiisaa fi seenaa Islaamaa as baasee takka takkatti namaa himu Rabbiin nuu fidee nu badhaase, galanni isaa hin badin. Akkasiini kana laaluu dandeenya jechuu. Arraan tana namatti hin barbaannu. Ijoolleen teenya, obboleeyyan keenya, isin hundinuu isin harka jira. Zamana softwareii barruu addunyaa tana keessatti ilma namaatiin. Tolfaman hundaa'u ilma namaatiin yookaahis Rabbi irraa argame, akka Qur'aanaa, akka hadiisaa, akka seenaa hundaa'u dubbisee akka namaatitti as garagalee nu wajjiin haasa'u kana Rabbi nu haa barsiisu isinin jenna. Baradhaa yaa ilmaan keenya isinin jenna. Duuba mee dhaqaatii akkasitti ilaalaa, hadiisa, Qur'aanaa fi asaabaa jala deemaa kaja'u kana sirritti mee hordofa. Diinaa kana warri guyyaa qiyaamaatiif barbaaddan, warri itti hofollo jettan, ha biddeenaa fi angoodhaaf hin barbaanne, arraan tana namni isin barbaaddan, sheekni isin barbaaddan hin jiru, isin harka jira. Seenaa kana banadhaatii, duratti kitaaban harkannu ture, dubbisuu afaan Arabaan dandeenyu ture, harkachuu namni keenya isa dhiba jechuu, madda tokkorraa deemnee waraabbanna ture. Kana kanaan nu miidhe. Arraan tana immoo madda biraatiis if harkaa qabna jechuu. Kanaafuu banaatii ilaalaa, banaatii ilaalaa. Akkasitti hadisni ka dhugaa kam akka ta'e hogguu agarre, waan Rasuulli nuu dhaaman kana jabeeffannee ittiin dalagachuudhaan, Qura'aanaa fi sunnaa isaa warri nu barsiisuu qaban beetasabii isaa achirraan dhaloota isaanii ta'uu zaahirti arkine jechuu. Hogguu zaahirti akkasitti arkine, namoota adda addaa jala deemuudhaaf dirqama kan qabne baruudhaan, kan akka Abdulhaabis kan biraatis jala deemuun dirqama kan qabne gizee barre, firqaarraa akkasitti if eeguunee Islaamni tokko taanee guyyaa qiyaamaa hoffoluu dandeenya jechuudha. Akka dubbii aangoo zamana sanii irraa dubbatu osoo hin ta'in, kuni akkaataa Qur'aana, sunnaa Rasuulaa ittiin jala deemnu dha jechuudha. Namni tokko lafaa ka'ee kuni sunnaadha, kuni sirriidha waan je'eef sirriidha, sunnaadha jechuu hin dandeenyu. Kanaafuu wanni nuti godhuun nurra jiraatu hadiisa san jala deemudha. Hadiisa Rasuulli nu dhaaman. Hadiisa Rasuulli dhuma umrii isaanii keessatti Hajjatul Wadaa'atti, Qaadir Kuumitti, Masjida Nabawii keessatti irra deddeebi'anii dubbatanii mutawaatira ta'e, Qur'aanaa fi ahlil beetii kiyya qabadhaa, akka karaa jallinaa hin seenne. Beetasabii kiyyaa fi Qur'aanni addaan hin bahanii hanga guyyaa qiyaamaa laga Kawsaritti wal arkinuuti. Jedhanii waan lafa kaayan kana dhiisne, asaabaa jala deemaa, abaluu jala deemaa jedhanii firqaa addunyaa kana keessatti karaa ammaan tana nuti jirruutiin arkinu hundinuu sababni isaa kana ta'uu warri sammuu qabnu ummanni keenya sirriitti galaaf jenneeti abdanne jechuudha. Kanaafuu duraaniis barruu kana if harkaa dhabuudhaan waanuma namni nuun je'e san qabanne jala deemna waan ta'eef malee, har'aan tana zamana beekumsaa, zamana huloo laafinaan waa hallee if bira arkachuu dandeenyu kana keessatti kana adda baafachuu nama kiyya ni dadhaba je'ee hin abdadhu. Kanaafuu laalaaf irraa haa laallu. Akkasumatti hadiisa kana qabannee dantaa keenyaaf firqaa ammaan tana namuutu lafaa ka'ee Qura'aanni akkana fassarama, bakki kun akkana fassarama, bakki kun hadisni kun akkanatti irraa dubbate akkana fassarama, Qura'aanni kun akkana fassarama jedhanii warra lafaa ka'anii maqaallee olii baasanii oofan kana yaada nama tahanii Islaamni bakka 73 kana jedhanii ummata Islaamaa bakka hedduutti adda facaasuu barbaadan kana jalaa dhawaa. Isaan kun haa iflaalanii mee as bahanii hadiisa saqaleynii kanaatu sirrii miti yookaayis hadiisa Qur'aanaa fi asaabaa kiyya jala deemaa ka jedhu kanaa sirrii jedhanii mee haa dubbatanii. Hin dubbatan, for sure they can't. Dubbachuu hin danda'an. Maaliif? Wanni nuti ifirraa tolchine waan hin qabneef, warri dhugaa dubbatus warri kijibus kanaas dubbachuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu yaa ilmaan ayyaa, wayita nuti saqaleenii qabannee maal harkanne jechuudha? Wanni harkannu Qur'aana hiikaa isaa sirriitti nama tokkorraa, nama Rasuulli nu akeekarraa harkanna. Maaltu bida'aa nama galcha, maaltu nama kafarsiisa, maaltu haraami, maaltu halaali jennee adda baafannaa jechuudha. Firqaarraayis najaa baanaa jechuudha. Dubbiin aangootiif ja'anii karaarraa nama darbanii lafaatti hafti jechuudha. Yaa ilmaan ayyaa, yaa ummata Islaamaa, karaa haqa Rasuulaa gara Qur'aanaa fi ahlil beetii waan nabiin nu dhaamanii haa deebinu. Dantaa mataa keenyaatiif osoo qiyaamaan teenya geessee addunyaa tanarraa deemnee guyyaa qiyaamaa hin salphatin, kana isinii dhaamne jechuu obboleeyyan keenyaaf. Haa deebinu. Firqaarraa haa ifeenu. Islaamni tokko, namni laa ilaaha illallah Muhammadan rasuulullah jee Islaama. Namni irkaanaa fi imaana qabu Rasuula ergamaa Rabbii kan xumuraa tahuu, rahmata Rabbiin ilma namaatiif godhe tahuu fudhate, ka Qur'aanatti amane hundinuu Islaama. Firqaa 72 fi maalii jedhanii sababa godhanii leellisan kanaas waan gurra qicannuu miti jechuudha. Kana Rabbiin haa beeku dhugaa fi kijiba isaa. Kanaafuu wanni nuti fudhachuu qabnu hadiisa saqaleeniitiin eenyuutu. Nu hiikuu qaba Qur'aanaa fi hadiisa. Eenyutu Qur'aanni kun kanaan nama kafarsiisa, kanaatu bida'aadha, kanaatu tuqa jechuu qabu sani jechuudha. Guyyaa qiyaamaatis Rabbi bira gizee dhiyeennu akkuma Rasuulli nu dhaama dalagannee dhufne jenna jechuudha. Kanaafuu Islaamni mataa keenya akka walitti hin qabanne wanni godhaa jiran warra aangoof deeman kijibdoota aangoo namaa tiisuudhaaf ja'anii haasawan kana malee, ummanni Islaamaa ka suniitii fi ka shi'aa, sheekootiin sunii, sheekootiin haqaa, sheekootiin Rabbii ka kara lachuu jiran haqa kana dubbachaa dabruu isaanii beekuutu nurra jiraata isiniin jenna. Kanumaan waan har'aan tana qabannee isinii dhiyaanne xumuruudhaan, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isiniin jenna.